Asoosama gurraachaa barreessaan Dhaawaa Wayyeessaa kutaa 12ffaa. Aduun mana isheetti galuuf tirattu walakkee qaama ishee garaa samii dhiha keessa suuqxee diimattee dhiiga cuuphamtee qaroo laafeen dhaggeenii fi lafatti mul'ate cufa ilaalti. Hangi qarri ija ishee dhaqqabuu dhabe gaaddisa uffateera. Laggi guddichis duumessaa'eera. Teetoo onneetu dhaata. Waan inni akka abjuu abjootaa ture raawwatamuuf halkan tokko qofatu hafe. Maanguddoonni adaree Dassanaa fi Giiloon akka abbaas akka jaarsas ta'anii eega baanzii daanyoo waliin haasa'anii fixanii torban tokko dabree jira. Milkiin qoratames qajeelaadha. Farsoon yeecaaguwaan naqxe yoona gikee guutee danfaa jira jedhee yaade. Teetoon yeecaaguwaan haadha yeenceeti. Teetoon akka yaadutti waan hir'ate hin jiru. Garuu onneen isaa ni dhiphatti. Maaliif akka dhiphatu hin beeku. Guyyaa guyyaatti yeencee hin argin ooluu hin danda'u. Waan hin beekamne tokko ka jalaa butee badu itti fakkaata. Gophoo guddaa jennata isaanii yeroo hundaa san balbala dhaabbatee yeencee eeggataa jira. Teetoon eessan lootee eessan baatee akka isheen beellama isaa hin oolle beeka. Garuu akka har'aa turtee hin beektu. Ijaawwan isaa asii achi mimmillatanii ishee qofa eegan aduu dhihaa jirtullee hin hubanne. Takaroo obboleettiin isaa Dooccaan yeroo inni godoodhaa bahu itti kaastellee yaadachuu hin feene. Teetoon eega dhaabbataa turee booda garuu dubbiin ishee qalbii isaa rarra'ee jiru kukkutee gidduu seenuu jalqabe. Haawuyyaa an akkas natti garaa jabaattan se'u silaa yaadatteere. Baabbuun koo anaa fi si qofa walitti dhiisee du'ee miti. Amma garuu ija kootiin si arguullee na jibbisiiseera. Simannaa naacha bishaan Abbayyaa keessaa wayya. Ati bineessa waan baay'ee jette. Hamma inni ija ishee irraa fagaatutti balbala irra dhaabbattee itti waraakkabde. Akka isa waan tokko hin dhaga'iniitti callisee irraa deeme. Waan fedhe jettus daambeef naqatamuun ishee waan keessa deebi'amu miti. Ammaaf jibbitullee gaafa heerumtee bira bubbulte itti madaqxe jedhee yaada. Teetoon yeroo yeenceen dhuftee bira geessu aduunis cararaa ishee sassaabbattee dhokataa jirti. Insaa jedhe dheekkamsa jaalalaatiin. Teet maal godhu manaa ba'uu na dhorkanii. Itti hiqxee harka ishee lamaaniin irree isaa lamaan qabatte. Gaditti jedhee hidhii ishee dhungate. Yeroo ofitti hammatee morma isaa gateettii ishee irra qaxxaamursu garuu ijaawwan isaa waan hin se'in irra qubatan. Waan ta'e morma isaatii hanga mar'imaan isaatti tamsaasee gad bu'e. Waan akka jaanuu fi gurraattii ijaawwan isaatti marame. Yeroo inni ijaawwan isaa walitti dunuunfatu harkaawwan isaa yeenceetti maraman quuncee ta'anii gad bu'an. Hafuurri isaa dhaqee deebi'uu dadhabe. Akka waan sagaleen irraa citee afaan isaa qofatu banamee qadaaddama. Gara fuulduraatti fiiguu barbaade. Bitintiree dhaabbate. Miilli isaa hin abboomneef. Yaay yeencha Dooccaan raajina goote. Dooccaa ija isaa babaasee gara fuulduraatti furguggisame. Wee Dooccaa hee! Wee Dooccaa hee! Dooccaa! Eessa dhaqxa Dooccaa? Eessa dhaqxaa? jedhee waca baraa dhagaa irraa dhagaatti uttaalaa fiige. Yeenceen kan inni jedhu dhageesse malee waan inni itti fiigu arguu hin dandeenye. Hordoftees hin dhaqqabne. Dubbattees hin dhageessisne. Insaa teet! Insaa! Figgim jettee ka'aa faana kaatti. Inni hin dhaga'u. Ishees ofis. Qaama gurraacha dhagaa irraa oliixatee abbaayetti of darbate sana qofatu sammuu isaatti mul'ata. Yoona maal akka isheen taatu tilmaamuu hin dandeenye. Yeroo kanatti godhullee hin qabu. Qilleensi itti hanqatee ture. Onneen isaa dhaabbachuuf. Teet yeenchatu waama. Hin awwaatu. Yeroo inni dibbiqii cirrachaa keessatti kukkufaa malkichatti dhiyaatu duuba isaatiin dhaqqabdee jirti. Huccuun hundi irraa harca'ee fiddoo gabaabduu qofatu mudhii isaa irratti hafe. Yeencheen harka ishee lamaaniin fiddoo sana qabattee itti shangulallatte. Garuu dhaabuu hin dandeenye.
wee baabuu hee, wee yaayuu hee, wee duubaan mudhii isaatti goggoddee iyyite. Otoon se'in abbaa fi haadha ishee waamte. Adareen ni dhaga'eefi. Teetoon harka ishee mudhii isaatti marame gadhiisifachuu dadhabe. Waan bishaan Abbayyaa walakkaadhaa ta'aa jiru garuu ni arge. Bishaan ni borcama. Mataan doochaa bishaan keessaa ol ba'ee deebi'ee liqimsamaa yaa'a lagaa faana deema. Yeroo ol baatu afaan ishee banamee bishaan habbuuqqatee gad dhidhima. Ammas xiqqoo turee mataan ishee ol biliq jedhee deebi'ee dhokata. Namoonni adaree irraa gad birmatan garuu kan hin dhaqqabne. Yeroo isaan achi ga'an yaa'aan bishaanii takkaa raafame duruu dhiigaan boora'uu jalqabe. Dhiiga qofa argan. Qaanqee diimaan samii aduun itti lixxe irraa waajiju waan laga dhiigaan makaa sana irra buufatee daraan diimesse fakkaata. Teetoon ijaawwan isaa dunuunfatee caraane. Weedoochaa hee naachatu nyaate naacha akka bofa mataadhaanii olii gad wixxiffatee waan godhu oggaa dhabu qeensa isaatiin gogaa fuula isaa gad qaqqale. Battalumatti immoo harki tokko irreewwan yeencee duubaan mudhii isaatti maramanii jiran irraa bute. Teetoon fuulduraan cirracha irratti figgim jedhe of hollaale. Yeenceen yeroo fuulli ishee kaballaadhaan waxalamullee eenyummaa namicha ishee butee hin barre. Rifaatuun gogdee ijaawwan ishee banuufillee humna dhabde. Harkichi irree ishee duubaan hanqaaqee qabe darbannaan dugdaan kufte. Lafti ishee jalaa waan raafametti fakkaate. Wee baabuu hee jette. Hoggaasuu tajaawwan ishee banattu akka warwaartetti abbaa ishee argite. Hanga yeroo sanaatti akka jaalalli ishee inni dhoksaan saaxil bahee hin qalbifanne. Rifattee qola jaawwan ishee deebistee qadaadde. Waan ta'e irra deebitee yaaduun illee baay'ee ishee sodaachise. Jamaa adaree itti wacu irraa gurraawwan ishee cufachuu garuu hin dandeenye. Walakkaan ni iyya. Gariin ni dhuggunfata. Kaan ni odeeffata. Kaan ni odeessa. Otoo isheen ol hin jedhin harkaawwanii fi miilawwan ishee qabanii wasaasa baatanii deeman. Namoonni ilaaluu sodaattuyyuu gara mana isaanii akka ishee geessan hin shakkine. Teetoon guyyaa 7 boodas akkuma adoodetti jira. Hin dubbatu, hin dubbisu. Gaafa doochaan bishaan of nyaachiste sana isas reeffa lubbuun keessaa dhumuu ga'e baatanii galan. Halkan tokko bulee obbare. Yeroo waan ta'e hunda akka abjuu yaadatu immoo dararamni isaa daraan ta'e. Naannawa isaa naannessee ilaale. Yeroon isaa ganama fakkaata. Garuu qarri biiftuu ganamaa yeroo kaan balbala isaan seentu gaafa sana hin jirtu. Balbala isaa irraa gaaddisatu buufatee jira. Namoota isa faana jiran ilaale. Dassanaa Giiloo fi dargaggeessa gaafa jalqaba bureetti gumuuzota argatan baanzii daanyoo waliin ture bagundoodha. Sadanuu ija gaddaatiin isa ilaalu. Akka waan iji afaan ta'ee gaafatuu ijaawwan isaa Dassanaa fi Giiloo irra deddeebise. Kan deebii kenneef garuu hin turre. Deebii isaa innuu ni beeka. Qoddiroo irra ciise irraa ol ka'uuf hoggaa socho'u qaamni isaa akka waan reebamaa bulee madaatti ta'e. Harkisamee yeroo ol jedhu mataa isaa baadhachuu dadhabe. Dhagaa irra gangalatee bu'uuf socho'u malee qaama isaa itti hin fakkaanne. Karkar jedhee ollataa ka'ee dhaabbate. Waan ofii isaa socho'otoo hin taane kan lafti isa jalaa sochoose. Bagundoon taf jedhee ka'ee irree isaa qabee ofitti harkise. Dhiisi homaa hin ta'u. Dhiisi nan deema jedhe Teetoon. Beekaaf jajjabeessa malee otoo bagundoon isa hin harkisnee yeroo xiqqoo booda akka lafatti rukutamu hin wallaalle. Eegaa laba'ee booda kan inni eessa akka jiru bare. Godoon inni duraan obboleettii isaa waliin keessa jiraataa ture gubatee bakka isaatii tuulaa daaraa fi cillaattiitu mul'ata. Tuulaa daaraa irratti biiftuun bahaa jirti. Of duuba garagalee mana keessaa bahee ilaale. Ni yaadate. Godoo dura fuullee balbala isaa turte godoo yeroo tokko yeencee fi eemboon keessa turan ta'uu hubate.
Kanaaf qarri aduu ganamaa balbala ittiin seentu dhabde. Godoon isheen kun boroo ishee malee balballi ishee aduu barii irraa garagalaadha. Ahaa jedhe yaada isaatti. Kanaaf dukkanaa'e. Amma immoo jaawwan isaa gara Abbayyaatti deebise. Bishaan otoo hin taane dhiiga isaatu fuuldura isaatii calalaqe. Naachonni bishaan keessaa hundi waan mataa ol baafatanii afaan itti banan se'a. Afaanineen babal'aa sana keessa immoo doochatu kottooffatee ciisa. Ijaawwan doochaa keessaa imimmaan akka bishaanii burqutu maddii ishee irra yaa'ee laga dhiigaa sanatti gad lola'a. Imimmaan sunis dhiiga. Teetoon shororkaa'ee ijaawwan isaa dunuunfate. Lamuu ija banachuu hin barbaanne. Maaloo dafii gara manaatti naa deebisi jedhe baagundoodhaan. Eega ol seenee taa'ee booda illee jaandoon yaadaa sun irraa caamuu dide. Godoon inni obboleettii isaa waliin keessa jiraate mana du'aa waan ta'eef uummata gandaatiin gubamuu yaade. Firri inni qabu hundi dhumee qofaa hafuusaa abdiin keessa isaatti ijaarames akka godoo gubate sanaa daaraa ta'uusaa akka abaaboo otoo hin quncine coologee karaatti hafuusaa yaade. Yaaduu fi yaadda'uu, weeraruu fi hirrifamuu, miixachuu fi mimmiixachuu malee homaa gochuu, homaa jijjiiruu hin dandeenye. Namni silaa itti matee itti boo'ee hafuura baafatuu malee yeencee qofa. Ishee immoo guyyoota 7 darban keessatti itti dubbachuuf haafuu ijaan argaafillee ni dhabe. Kanneen inni itti mil'achuu dhukkubsatu namoonni biroon immoo itti marsanii oolu. Haala kana keessa otoo inni jiruu Baanzii Daanyoo galgala lafaa manaatti isa waamsise. Daambedha kan dhufee waame. Herees ka'i jedhe sagalee duutuu sanaan. Eessan dhaqa jedhe Teetoon. Eega doochaan duutee daambee arguun fedhu. Du'a isheetiif yakkamoon ofii fi daambeetti fakkaata. Mana keenya deemna. Abbaa kootu si waame jedhe daambeen. Teetoon dhaquu hin barbaanne. Gama biraatiin immoo Baanzii Daanyoo maaliif akka isa waame beekuuf qalbiin isaa rarra'uu jalqabe. Hamaaf yookaan gaariif ta'ullee adda baasee tilmaamuun isaa dhibe. Waa'ee yeencee natti dubbachuuf ilaata? Maal jedhee siif kenneera. Booda liqii baasta yoo jedhe hoo eessaa fideen liqii baasaa? Durba eessaa argadheen liqii deebisaa? Isheen hanqaba hoo qofaan agattee lafa aduu dukkaneessitee. Akkanatti yaadaan bu'ee ba'us didee mana Baanzii irraa hafuuf jabinnan arganne. Yoo xiqqaate akka yeencee ijaan arguu danda'u abdate. Eega guyyaa balaa sanaatii maaliif akka isheen dhabamte beekuu hin dandeenye. Baddes, duutes, dhukkubsattes nama gaafatee irraa dhaga'u hin arganne. Hiriyyaan ishee Eemboonillee eega gaaf sanaatii gara godoo isaa hin dhufne. Ka'i haa deemnu. Maaliif caljettaa? jedhe. Daambeen amma moo amma kaa jedhee eegee dadhabe. Otoo homaa hin dubbatin ka'ee dhaabbate. Teetoon akka daambeen bira dhaabbatee jiruyyuu dagatee ture. Yeroo mana yeencee faa seenu Baanzii fi Yecaangwaa malee namni biraan hin jiru. Waa'ee yeencee daraan hibbootti ta'e. Baanziin ibidda qarqara jirma citaa irra taa'ee gaayyaa tuuxa. Yecaangwaan ittoo irbaataaf seedoo lanqaxaa jirti. Lameenuu hoggaa inni ol seenu ijaawwan isaanii gara isaatti deebisan. Hanga inni deekkoo taa'umsaa irra qubatutti kan itti dubbate hin jiru. Baanziin ijaawwan isaa takka gara bishaan xuwweedhaan ibidda irraa danfaa jirutti takka immoo gara Teetootti deddeebisaa gaayyaa isaa kororrisa. Yecaangwaan saadoo hidda cokorsaa fakkaatu sana xixiqqeessitee kukkuttee dhagaa daakutti naqxi. Yeroo hafuuraan us jettee lanqattu waan dhaqaa deebii majii waliin yaadan gilindistu fakkaata. Gidduu gidduutti seedoo lanqatamaa lanqaqqaa'aa sana qarqara dhagaa daakuu irraa dugugdee waacitii keessa buufti. Intalli kun eessa deemte? Abbaan ishee kun waa'ee koo maal yaadee na waamsise?
Yaayyuun ishee kun hoo yoona waa'ee koo maal yaaddii laata? Teetoon dheeraa yaaduuf otoo yeroo hin argatin dubbiin Baanzii gidduutti isa dhaabe. Akkam oolte jedhe. Eega taa'anii turanii booda nagaa wal gaafachuun aadaadha. Nagaa jedhe Teetoon. Godoo onaa sana keessa taa'u irra nu waliin haasa'aa waarisiisi jedheen si waame. Baanziin ijaawwan isaa fuula Teetoo irra dhaabee dubbate. Teetoon ol jedhee isa ni ilaalle. Akkuma lafa laaletti gaariidha jedhe. Baay'ee gadduun waan dabalu hin qabu. Waan Rabbi godhe waan Abbaya godhe deebisuun hin danda'amu. Dhiisanii gara hojii ofiitti deebi'uutu gaarii ittiin jedhe Baanziin. Teetoon deebii hin kennineef. Amma garaa daree kee gara maankushiitti galtee obboleettii biraa fudhattee dhufuu si foyya. Anis dubbii afaan kootii bahe deebisee hin liqimsu jedhe Baanziin. Callinsa xiqqoodhaa booda Teetoon yaada kanatti hin qophoofne. Yeroo gabaabduu kanatti gammachuu ta'e gadda waan itti dhaga'amillee hin beekne. Miirri isaa waliin dhabame. Dhumni isaa garuu gadda ture. Obboleettii hin qabu jedhe Teetoon ol jedhee Baanzii ilaalee. Hayi, yoo obboleettii dhabde ijoolleen waasilaa yookaan durba firaa tokko dhabdaa jedhe gaayyaa isaa ol harkisee. Kun madaa Teetoo ofirra deebi'ee yaadachuu hin feene tuttuqe. Kun isaaf dhukkuba. Gidduutti kottee namaa dhaga'ee gara balbalaa ilaale. Qaamni isaa al tokkotti wareerame. Yeenceen ol seenaa turte. Gara itti of kutu wallaale. Ijaawwan isaa ishee irraa buqqa'uu didan. Ijaawwan abbaa fi haadha ishee immoo isa irra dhaabbatan. Morma ishee irra dabarsitee gara haadha isheetti darbite. Yeenceen haasaa keenya nu hin xumursisne jedhe Baanzii Daanyoo sagalee jabaadhaan. Garagalee ennaa fuula Baanzii ilaalu arraba isaa sochoosee dubbachuu dadhabe. Teetoon funyaan isaa dafqa finiine. An maalan godhaa jedhe naasuudhaan yeroo xiqqoodhaa booda. Maal godhinsiin jedhee dhimma isaa abbaa isaatu beeka. An kan natti fakkaateen sitti hime malee. Qooqni Baanzii waan aarii qabu fakkaata. Fira tokkollee hin qabu. Otoon se'in dubbate Teetoon akkam hiyyeessa kaa. Akkamitti namni fira tokkollee dhabaa? Akka mukaa lafa irraa biqilte moo muktiyyuu fira qabaa hoo jedhe Baanziin. Teetoon ol jedhee hunda isaanii ilaale. Baanziin gaayyaa afaanitti qabatee jira. Yecaanguwaan daakuu bisingaa xuwwee marqaatti naqaa mimil'attee isa ilaalti. Yeenceen morma ishee cabsitee diriirfattee lafa teessi. Faayidaa hin qabu jedhe sammuu isaatti. Icciitii isaa of duuba deebi'ee itti himuu hin barbaanne. Haa jechuun an fira durbaa hin qabu jechuu kooti jedhe sagalee isaa laaffisee. Eegaa kan Rabbi laatetu ta'a. An maalan godha? Abbayaatu siif hin laanne jedhe Baanziin. Teetoon morma isaa cabsee callise. Garuu kanan si gorsu jedhe ammas itti fufee. Manni koo akka mana abbaa keeti. Seenii nyaadhuu dhugi. Anatu adaree kana si fide. Waan ati rakkattetti sin gatu. Godoo ontuu sana keessatti akka agabuu hin duune. Teetoon waan Baanziin jedhe waan dhaga'eeyyuu hin fakkaatu. Yeroo dhiphinnaa kanatti qofaa isaa taa'uu hawwe. Amma deemeen rafa jedhe. Kunoo barbaanni qophaa'ee nyaattee deemta jette. Yecaanguwaan marqaa baasaa jirti. Nyaachuun fedhu nan dadhabe deemeen rafa. Yeroo ol jedhee dhaabbatu ijaawwan isaa kan yeenceen walitti bu'an. Isheen daftee lafa ilaalte. Garuu ennaa fuulli ishee jijjiiramu argeera. Maaliif ofittoo taata ilma koo? Otoo nyaanni dhiyaatuu agabuun bula jettaa jedhe Baanziin. Teetoon mormi isaa itti hin fufne dirqama. Jireenya keessatti kan otoon fedhin godhantu caala.